Kan itti aanutti yeroo dhufnu ammas maal jedha isa kana arganna jechuudha. Don't use phones 1 hour after waking jedha jechuudha. Don't use yeroo jennu hin fayyadamin jechuudha. Phones bilbilaalee okay 1 hour sa'aatii tokko after booddee jechuudha. After waking yoo jedhe hirribaa ka'uu booda jechuudha. Yoo walirra deebisne 1 hour after waking sa'aatii tokko akkuma kaaneen hirriba keenya kaanee sa'aatii tokko booddee. So hiikni isaa maali? Don't use phones bilbilaan fayyadamini 1 hour after waking kaatee sa'aatii tokko san booda okay bilbila kee hin fayyadamini jedha. Hirriba kee keessaa kaatee sa'aatii tokko booddee okay hin fayyadamin bilbila kee. Faayidaan inni sii kennu maali? Keeps mind calm and focused. Maal si godha? Keeps mind calm. Ammaasitti sammuu kee si tasgabbeessa jechuudha. And focused. Xiyyeeffannoo akka ati gootu si godha jechuudha. Akka ati xiyyeeffattu si godha jechuudha. Sammuun tee tasgabboottee xiyyeeffannoodhaan waa yaaduu dandeessa jechuudha. Okay. So hirriba irraa kaateetuma moobaayilaan fayyadamtu jechuudha. Sa'aatii takkitti duraa fixxee san booddee turtee eegaltaa jechuudha. Okay. Jechootni as keessaa amma nuti fudhannu jechoota sadii. So jecha use jettu okay akkasuma mind ta'ettuu fi kalme osoo hin taane kamta jettu tana jechuudha. Jechoota sadeen kana akkanatti teebiliin haa kaa'annu. So inni dura use jedha. Maal jennee dubbifnanne? Use jenneeti akkana dubbifna jechuudha. Hiikni isaa itti fayyadama yookiin fayyadamuu jechuudha. Kan biraa mind jedha. Mind jechuun akkanatti dubbata. Mind jenna jechuudha. Okay, sammuu jechuudha. Kan itti aanu kalme osoo hin taane elliin hin dubbattu jechuudha. Saayilantii jennaan elliidhaani. So kam jenneeti dubbifna jechuudha. Akka elliin achi hin jirretti lakkoofna. So tasgabbaa jechuudha yookiin tasgabbaa'u jechuudha. Calm jennee dubbifna jechuudha dheeressine. Calm. Inni itti aanu isa kana. Have one fruit on an empty stomach. Have one fruit on an empty stomach. Okay. Faayidaan isaa maali? Have jedhanii dura. Have one fruit jechuun kuduraa jechuudha. Waan akka burtukaanaa firii adda addaa jechuudha. Habbaa tokko yookiin tokko nyaadhu jechuudha. Okay. Haviin bakka kana nyaachuu jechuudha. On an empty stomach. Empty jechuun duwwaa jechuudha. Stomach yeroo jennu garaacha jechuudha. Garaacha duwwatti. Okay. Garaa duwwatti. Okay. Waan fruitii ta'e waan akka agartee burtukaana, muuza, maangoo waan jedhamu kana. Okay. Fruits jennaani. Wantoota kana habbaa tokko nyaadhu jechuu garaa duwwatti. Faayidaa sii qabu maali? Kana sii gadi kana jedha. Okay. Cleanses your system. Sistema kee kan qaama kee keessa jiru sirnoota qaama keenyaa maal godha? Ni qulqulleessa. And energizes jedha. Energizes maal si godha? Humna sii kenna jechuudha. Energizes you. Okay. Humna siif kenna jechuudha. So as keessa jechoota afur fudhanne empty stomach, cleanses, energize kan jettu fudhanne gabatee keessa kaa'annaa jechuu kanatti. So empty jennee dubbifna. Akkam jennee dubbifna mee isa kana? Empty jennee dubbifna. No, tiitanaa balleessinuudha sirri isaati. Saayilantii taatettiini. Pin jechuu kiyya. So empty. Okay. Maal jenna? Empty jennaan jechuudha. Empty jennu empty. Okay. Duwwaa jechuudha. Okay. Duwwaa yookiin banaa. Kan waa takka keessa hin jirre jechuudha. Inni kunoo maal jennee dubbifna? Stomach jenna. Stomach. Chaa kana chaa jenneetuma dubbisna. No, eksiidha kun akkanatti dubbifamu.
garuu baay'inaan namoonni akkana dubbisu jira. Maaliif kun eksiidha jechuudha wanni kanan taatu. So stomach jennee jechuudha. Stomach garaacha jechuudha. Inni kun cleans kun salphaadha. Cleans akkana dubbisnaa jechuudha. Qulqulleessuu jechuudha. Inni kun immoo energize jennee dubbifnaa jechuudha. Isa kana maal jenneeni? Energize humna kennuu jechuudha. Okay. Isa xumuratti yeroo dhufnu keep your gut clean jedha. Your gut controls your mood, skin, and immunity. Okay. Hiika isaa yeroo hiiknu keep your gut garaa kee eegi jedha. Akka akkam ta'u eegda clean qulqulluu jechuudha. Garaa kee qulqulluu akka ta'u eegi. Okay. Garaa kee qulqulleessi jechuudha yeroo hundaa'u. Your gut jedha. Your gut garaan kee maal si godha? Controls your mood. Moodii kee jechuun haala ati yeroo san keessa jirtu kan murteessu garaan kee qulqullaa'uudha jechuudha. Garaan kee qulqulluu hin taane moodiin teetis ni baddi jechuudha. Okay. It controls your mood. Moodii yookiin immoo haala ati yeroo mood jechuun state of mind jechuudha. Okay. Waan sammuun ta'e irra jirtu jechuudha. Sammuun namaa aaruu, gadduu, dhiphachuu dandeessi. So moodiin teenya bareedduu san akka taatu ta dhiphinarraa walaba taate moodii gaarii akka qabaannu feena. So moodiin teenya okay haalli sammuu teenya jechuudha kan to'atu garaa keenya jechuudha. Garaan keenya duwwaa ta'uun moodiin teenya gaarii akka taatu gooti jechuudha. Okay. It also controls skins. Okay, more skin. And it control skin. Gogaa keenya illee maali in to'ata. And immunity akkasuma madiinummaa teenyas jechuudha. Kan dhibee nurraa ittisu kana jechuudha. Maaltu to'ata? Garaa keenyatu to'ata jechuudha. So keep your gut clean. Garaa keenya yookiin garaa kee qulqulleessi. Okay. Your gut faayidaan isaa maali? Garaan kee controls your mood. Sababni isaatis garaan kee yoo akka barbaachisutti qulqulluu ta'e waan gaariidha jechuudha. Moodii bareedaa keessa jiraata jechuudha. Akkasuma skin gogaan kees bareedaa ta'a. And immunity akkasuma madiinummaan kee inni ittisa qaama keenyaa jennuun kuni kan dhibeen nurraa ittisu kunis bareedaa ta'aa deema jechuudha. Jabaa ta'aa deema jechuudha. Okay. As keessaa jechoota hanga kana fudhanne isa gut jettuu fi controls skin immunity jechoota kana fudhanne jechuudha. Gabatee keessa keenya akkana laallaa jechuu kanas. Okay. I hope isa kana gut jettanii yookiin immoo gut jettanii dubbistanii. So maal jennee dubbifna? Gut jennee dubbifna. Dhiyootan illee ilaallee turre yeroo deebi'uu fi inni biraa inni kun akkamitti dubbata? Akkana dubbata jechuudha. Akkam jaame kun? Konto jedha. Control. Okay. Controls jennaan jechuudha. Controls yookiin immoo control asirraa dhifne jechuudha. Okay. To'achuu jechuudha. Skin yeroo jennu gogaa jechuudha. So skin akkana dubbifna. Inni kun immoo immunity immunity dha. Akkasitti sin dubbifna. Tii kanas yoo gara diidhaatti xiqqoo achisiisne immunity. Okay. Akkasitti bareeda akka Ameerikaanitti dubbistutti jechuudha. So madiinummaa jechuudha. Yookiin ittisa qaama keenya. Okay jechuu dandeenya jechuudha. Okay, hamma nu galee ilaaluudhaaf jechoota muraasa tokko keessa deddeemne haa ilaallu. Okay. Jechi jalqabaa jecha kana akkamitti dubbisna? Heal jenna. Heal jennee dubbisna. Hiikni isaa maal jenne? Fayyisuu jechuudha. Isa kana brain jennee dubbisna moo brain jennee dubbisna?
brain yoo jettan bareedaadha. Hiikni isaa sammuudha. Inni kunoo balance jenna moo balance jenna? Balance yoo jettan argattanii jirtanii. Hiikni isaa madaallii jechuudha. Isa kanoo strengthen jennee dubbisna moo strengthen jennee dubbisna? Yaa isa lammaffaa kana wettan argattanii jirtan strengthen jennaa jechuudha. Inni kunoo hurt moo hurt? Hurt jettanii dubbistan bareedaadha jechuudha. Isa kanoo chew jennee dubbifna moo chew jennee dubbisna? Chew yoo jettan argattanii jirtanii jechuudha. Isa kanoo itti jenna moo eat jenna? Eat yoo jettan argattanii jirtan. Isa kanoo prevent jenna moo prevent jenna? Prevent yoo jettan argattanii jirtan. Isa kanoo overeating jenna moo overeating jenna? Overeating yoo jettan argattanii jirtanii jechuudha. Inni kunoo calm jenna moo calm jenna? Calm yoo jettan argattanii jirtanii jechuudha. Isa kanoo empty jenna moo empty jenna? Empty yoo jettan argattanii jirtanii. Isatti aanu kan ammoo stomach jenna moo stomach jenna? Stomach jenna moo stomach jenna? Stomach yoo jettan argattanii jirtanii jechuudha. Isa kanoo gut jenna moo gut jenna? Gut yoo jettan argattanii jirtan. Barumsi keenyas kutaa irraa asirratti xumuramaa. Garee keessa dhuftanii nu wajjin shaakaluu barbaaddan lakkoofsi keenya kan WhatsAppiidhaas isaas jalatti argitan kana. Viidiyoo kanaas laayikis tuqaadha. Akkasuma namoota biraatiifis qoodaadha. Kutaa itti aanuun barumsa biraatiin hamma walitti deebinutti have a nice time. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Bye bye for now.